Kaay naaf hin jee. Ansiin La maaliif la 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 lafa kaay. Maaliif hin jee beektaa? La. La lafa kaay. Lafa kaay Naa naaf hin himu waan naan la. Lakkee lafa kaay naaf hin jee. Lafa kaay qaa gaarii miti gaarii miti. Na na jees na dhayi. Gaarii gaarii Na dhayi sin na dha'u dhayi na dhayi. Akkamittiin si dha'u? Hai naan. Ummu Salmaan Naa himi akkamittiin bakka dha'u? ji- bakka ji- Gaarii miti. Sin dha'u sin dha'u. Naa himi. Siifin hima siifin hima na qaba siifin Hai hima naan. siifin hima na Naa qaba. himi. Hayya kana godhe. Naa himi. Siifin hima na Qabu qaba. garaan na yaase malee. Laa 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 humna ni qabdu humna ni qabdu. Hellan. Namni sirra humna qabu Naa. numa hin jiru ula numa hin jiru. Lafa kaay siifin hima. Naa himi. Intala san yoo inni itti dhiyaate intala san yoo inni itti dhiyaate. Siifin hima. Laa hayyee Dhaabbadhu siifin hima. hayyee. Maaliif wanta tana baxaabbaxxanii naa itti kanneettani? As kaa'e akka fuudhu naa godha. Du'aa tana narraa Akka fuudhu naa godha isa. narraa fuudhiif narraa Isa akka fuudhu naa godha. Naa tokko godhaati. Ta nurraa lafa kaay nurraa lafa kaay. Maaliif beektaa? Wanni jiran suma jirti. Annaan hin Laa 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 laa. Annaan hin naan hin naan hin Haa, dhugaa yoo feete naan hin jiru, hin hin jiru. An akkana naan Wanni hin jiru beektaa? Wanni jaan suma jirti maaltu na jira? Sheekara daawwa An namaa daawwa biraa miti. fuudhi. An kun namaa miti maaltu na jira? Naa nama nama kun wanti harkanii Duuba maaltu na jira? daawwattoota keenya jechuun du'aa godha. An namaa miti. Maaliif jechuun galtee sheekaa kun Waatu si jira anumaan jira. Waatu si jira inninis Wanta akkasitti hin jiru wanta akkasitti hin jiru ni fayyita amma ni fayyita. Daawwaa tan hunda haa walii qabatu dhufee. Haa nyaatu. Yaameetiin walii qabu jedhu tabiraa si godhu. Nyaadha. Tabiraa si godhu. Nyaadha. Maallaqaan Ana faa nyaata ana faa nyaata. Maallaqaan bitanii. Naan nyaataa warra kun qabu. Nama isinii kanne. Anaa nyaatan je. Ati jechuun dhiiftee mi? An garaa na yaastee. Si haaftee mi? An yaastee. Amma ifi akkam jetta jechuun? Ammoo humna dhabe kun akkanaan jira. Humna dhabde malee nagaa qabdaa mi Humna biraa? dhabe ammaa mana kutu dhabee garaan na yaasee gubbaan na yaasee. Kala intala saniis intala saniis jechuun jalaa jechuun yoo inni fuudhee jalaa hariira. Jalan teessu siin saniiti. Jalan Hinaaf hin naaf hin jedhe. Jalan te- Keessaa hinaafa sana si godhe baay'ata. Hinaafa sana si miidhe. Hinaaffaan qabu. Sheeka sheeka baalagee. La la iddoo kala isa kana baay'ee kaba jira. Namni hundi akkana kabaja daawwattoonni keenya hin jiru. Dawaa namni meeqa namni meeqa godhee bar dawaa jechuun namni meeqa fayyisu jira. Kabaja. Eh? Kabaju. Maali? Ani isaan numa kabaju kan. Laa isa na Hin kabaja taanu ni jedhu beekta. Hin kabaju. Laa abbaa ilmaan keetii. Hin la. Kuna guyyaa sadii ala jira. Ittiin dhayina barni. Waan Bakka biraa dhaqee mana ittiin dhayina ergi. Gantuma furmaatee jira. La ani ani tananis hin dhaga'u. Fiti fittu. Intala moo? Isa. Isa ni dhufaa barisa? Maaliif Boruu ittuu ni fida isa? Maaliif afaree? Isa boruu ni fida. Moo amma Dawaa godhu jira. akka duutu laalisi Laa, akka laa, duute dawaa godhu laalisi jira, hin dawaa godhu jee. jira. Ani hin duune Isin akka dawaa wayyoote. isaanii dhiisee. Akka wayyoote laali naan jee. Wayyaa omiti akka duute laalisi hin jechi qaceelte. Lakkee. Bal'oo. Laa hin duutu hin duutu. Bal'oo ani hin Fayyaa du'u. qabda hin duutu. Ani hin du'u. Hin duutu laa. Ani hin du'u. Akkamitti duuta bal? Ilmi namaa nan ajjeesu. Eh? Nan ajjeesu. Laa- Duuba dawaa namaa baxaabbatee as kaa'e inni. Dawaa jechuun naatu sirraa fuudhaati. Gaara naa mataa muree gaara naa keessa maanaa kaa'e. Gargaaru naa bara lamma simaatu maali malee waan waan bareedu irra si kaayuu sattaana. Sii kaa'e miti waan tana mee nyaadhu qaamii ilaale akkasiin nama goota. Ni adootu ni adootu moo qabu. Ani beeku garaan na yaaftee garaan na yaaftee saba mana goota. Ati fayyaan qabdu ati ani fayyaan qaba laa. Mee nama kana akkamittiin dhiisee bira deema? Dhiisee deema. Ani maaliin ta'e? Laas hin baanu bara. Ati fayyaa qabdaa mii? Nama dhukkubuut si malee jira baraas. Nama kanaa walumaan bira teenya naati. Akka itti yaanu hin qabnu. Sheekni jechuun achirraas jechuun yaamnee haanuu dhufu inni. Haanuu dhufu. Eenyu jira mana kana keessa? Eh? Eenyu jira namni? Nama dhukkubuu jira mee kabiraa. Siis hin dhukkubu naas hin Annan dhukkubu. Siis hin dhukkubu Annan anaas hin dhukkubu. Sin dhukkubu? Eh. Kalaas. Ana ammaa jechuun asuma teenyeeti sheeka yaamnu. Sheeka yaamuun bira jedhami. Maali? Sheek maal hin feete? Ijoollee deebii feetaa mee akka biraa? Ijoolleen hin fadhu. Har'a eessatti argamtaa bal'oo jechuun keessan oolamu har'a immoo ganda sheekaatti argama. Wanni ganda sheekaatti argamuufis egaa gandi sheekaa kun jechuun ni dhukkuba sheekaa kaas bakka gartee nuti keenyas kaa furmaata bira keenya jechuun furmaata bira hin deem jenneetu isii bira jira bakka gartee amaanaa jechuun nu ergellee jechuun dhaqee wanni gartee ganda sheekaa dhufeef akka isiin wayyootee laariyyateen dhufe oguu narraa bani Ummu Salmaan jeen hulaa narraa banteetuma lollolteetuma maaltu si fide jettee jechuun kaatee mana sana achumaan akkuma hulaa narraa banteetti mana sana seente ijoollee illee nagee qabdi ati isiinis jechuun gaa daawaa nyaachuu jirti nagee qabdi garuu gaa laalumaafiin itti maqee maaliif gaa sheeknuun jechuun gaa amaanaa natti dhaameetiin Gamanaanis gaa jechuun ganda keessa illee ilaali jechuun yoo isin gartee akka tokko tokko taatu taate dawaa takka nakkanne jechuun bishaanitti jechuun walitti dhuubeeti. Kan amma isii waan garsuun qabu isin mana qabate jirti. Yoo isiin ammoo akka tokko akka jiraattu taate ammoo itti kannee jechuun akka isin tasgabbooytee wayyootu. Duraanis jechuun dawaa deemaa hojii nyaatanii dawaa jechuun waa hedduutti tolcheetiif jechuun nyaatutti jirti. Inshallah jechuun gaa rabbiin haa fayyisu. Rabbi fayyaa haa ta'u du'aa godhaa fi isiniin jaan yaamnetti nu dhufee jechuun waa hunda nu garuu kanaaf sheekni kun jechuun hedduu takka haa galatoomu garuu ammoo wanni ati dhufeef jechuun waa malee miti ijoollee isaa tanaa fi isii tanas ilaalee jechuun dawaan akka isinitti illee itti godhuu fi yoo isin kagartee siisii qabaatu taate inshaallah jechuun rabbi akkasillee hin godhini ati rabbiin haafi'u maaliif karaa fayyaa garagaltee jeetii yaada. Lolaaf jechuun akkamatti nama oofti mee garuu yaameetiin isinii gaafadha. Inshaallah jechuun gaa walumaanuu mee turtii gaarii isin jaati du'aayii sirriitti godhaa fi waan sheekni bira hin jirreef isumaatu ilmaan keesseera. Inshaallah gaa wanni nama godhan kun beektaa wanni nama godhan tun ilmaan illee wallaalchifne garuu alhamdulillahi garuu ta sheekaniin jaaladhattee waatti goosan jechuun rakkoo qabdi. Dhugumaan rakkoo qabdi daawwattoota keenya. Waan saniitu hedduu takka jechuun na aarsee itti deebi'anii jechuun jaartuma sheekaatti illee jechuun namni jechuun waa godha. Waa hedduu takka. Mee sirmaa biyyaamaa. Ummu Salmaan. Yeey. Ummu Salmaan. Ummu Salmaan. Haara qabdi. Mee kottu ol seeni gad taa'i kaa jechuun namni jechuun hogguu mana namaa dhufe jechuun kabaja qaba. Ati silaa mana kana maal khayrumaaf dhufte? Khayrumaaf hin dhufe ban namni jechuun Gaafaan zaafaa si namaa yaamee wayi dhufte. dhufte? Gaafaan si yaamuu wayi dhufte? Akkam Ati dantuma teeti malee wayi dhufta? gaafa san dhufe jechuun wayii naa hubee taati bati. Maaliifin si wallaalaa? Ani namaa miti namaa baran. Amma naa hubee itti bara maan ana amma ana eenyu mee? Taa'i deem kaa kalaasan na yaamini. Akkam Na yaamin kaa maali? Maali sheeka isa keessan amma. Lakkii wayyoo itee jechuuf hin dhufeera si gaafachuuf bara. Arra na gaafatta. Suma gaafachuutti hin jiru amma duraas. An nan gaafatina namni tokko nan gaafatina kun akkumaan jiru kanatti anis jiraadha malee nan gaafatina fadho na gaafii namaa. Ni wayyoo tapha ni fayyita jechuun rakkoon qabu. Dawaa sheekni sii godhu nyaattee moo akkami? Dawaa nyaattee ati? Mataan na dhukkubaa dubbiin danda'u narraa deema. Dawaa fi jinni isinii beekaa. Fuudhii geessiif sheekaa kun as ta'e dawaan isaatii. Barakka dawaa nyaatte. Akkam? Nyaadhu jee ganamaa gargara malaaqa malaaqa jee malaaqa gurguddaa kana keessa kaayee garaan na yaaseen. Ta jechuun akka nyaadhu sin jedhu. Nyaadhu naan jee maali deema qaba jee deema maali fuudhii geessiif haa nyaatu. Ina gara eega kaleetu isaa hoyi. Ati fira kuchifte maali hogguu nyaattu jechuun fallaan takka ganama fallaan takka galgala godhanii mee kootu gattaa'e kaasa. Fuudhii dawaa tana narraa geessi. Sheekaamu. Sheekaamu. Ee fuudhi geessi. Haa nyaatan isaa fi furmaata sanuu. Haa nyaatu dawaa sana. Bar furmaatee dawaa godhu jira kun dawaa si godha Haa kanatti. kanaas haara dabalatanii nyaatan yoo mana furmaata hiraates yoo mana jaartii isaa hiraates haa nyaatanii. Mee kootu ol seeni mee. Mee koo ol seeni mee. Mee rabbiin si haa afu du'aa'ii si goona. Daawwattoonni keenya illee du'aa'ii haa si godhu. Naan godhin. Mee ummu Salmaa mee kootu gattaa'e mee. Naan godhin. Mee koo gattaa'e naa siin Naan jee. godhin daawwattoonni na arrabsu jira. Sin arrabsan daawwattoonni? Na arrabsan. Du'aa'ii asirratti dhugumaan si godhu jiran. Ummu Salmaa rabbi haa afu. Rabbi naa afu. Rabbi umrii haa dheeressu. Ilmaan isaa ilmaan isaa jedhanii. Akkam sirraa deemu? Deem mana kana. Waa ajaa'iba rabbi. Deem. Kootu gattaa qame koo koo koo. Wanta kan hin argine koo gattaa. Duubu horee. Sheekaatu laalii gandatti maqii naan jee. Deemutti hirkataa hirkataatuma deema hirkachaatuma. Bari inni dawaa namaa godhu jira bara. Nama rakkatee hundaaf dawaa godhu jira yaa umma Salmaa wayii gatteeti. Laala amma nama dhukkubu furmaatee amma taphattee dhukkubutu hin jiru. Zakkoon tokko maraachee jechuun osoo jechuun bakka hunda oofuu baadiyyaa hunda oofuu achirraa jechuun qabnee galchinee rabbiin nu barsiisee amma dawaa san godhu jiraaf. Akka fedhan haa godhaniif hin godhiniif hin jennee ni baran. Hin godhiniif hin jennee. Siifis godheetuma kunne Ati narraa ka'i deem kaa. Alaa kulli ka'i deem kaa ati narraa. Maali jechuun amma? Deemii narraa mana kana kophaan taa'u fedha narraa deemi. Hin beeku deem narraa. Sa duraan qaceeluma na kabajaa maal taate? Kabajaan ta'e haftee jirti hangaan duraan si kabajuu dheessa keessaa baasuun fedha. Hin aarin mee hin aarin ite. Koo gattaa mee hin aarin. Ni hin aarin. Yoo bee yoo na dhootte illee rakkoon qabu koo kun gattaa hime. Mee koo daawwattoota keenya dubbisi daawwattoota keenya du'aa yaasi godhu. An sheekaatu na ergee jechuun akka wayyoo tilaalii. Sheekni sinumaaf sheeka. Dawaa nyaatu san illee jechuun tartiibuma akkasitti Nyaadhuu goseetti. fuudhii narraa deemin dawaa tanaan na uwwisu jira dawaa figuuree figuuree malaaqaa guddaa kana keessa kaayee kam namni malaaqaa guddaa kana namaa keessa kaayee hodha narraa fuudhii deemin fuudhii narraa deemin kun as ta'e si guduunfamte. Dhiisi dhiisi qaamni dhiisi. Dhiisi dhiisi. Fuudhii Dhiisi deemi mee naaf hin jedhiis. dhiisi baana. Achuma dhiisiiti. Galgalumaa ganamatti akkuma sheekni sitti misalitti. Galgalaa ganamaa miti. Ganamaas galgalaas fuudhii matarratti haa kaatu matarra cafaqadhu naan jee mataa. Sheekni akka itti fayyituuf barchuu waan kana si godhe. Hin fadhu hin barbaadu. Hadduu butun dawaa. Daawwattoota hordoftoota keenya jechuun gaa xiqqoo homaa tattafee. Wanni takka natti namne naan jinan akkana fadhu. Bar daawwattoota daawwattootatti siimu jira bar daawwattootatti. Itti anuu itti himadha. Hayyee koo itti madhu as taa'i. Kootu kootu as taa'i itti madhu. Akkana jillaan kootu jechuun du'aa naa godhaa jimme. Kophattiin itti himadha. Isin hundinuu asida asida kiyya. Siif moo? Na ajjeesu yaatan. Laala akka isin Na ajjeesuudha yaatan. Isin ajjeesu. Sheekaan dawaa baxaabaxiitti kannii dawaa ittanii summii keessa. Akka fayyituuf yaadate. Dawaan garaa na yaaste akka na godha jirtu na garta. Bareeda kaa garaa siyaasuun. Garaa fi mataa na uwwisu. Waan si jiru saniitu bahu jira barishaa. Maal haqqiseetiin baasa? Eegaa wayisi godhanii bara. Ana godhani. Eegaa. Ani immoo ulee narraa feetanii. Bayi narraa mana kana. Lakki niin ba'a niin ba'a qofa tabe kootu mee daawwattoota dubbisi mee niin ba'a rakkoon qabu. Daawwattoota kophaatti hin dubbisana. Eh? Isiniif hin dubbisu. Ana anan dubbisin anan dubbisin daawwattoota maanii mee du'aa naa godhattan. Isin godhan. Kophaatti hin dubbisee naa godhan malee ani si biratti isin dubbisu. Yoom viidiyoo martee viidiyoo kophaa si jechuun du'aa si godhan. Duraan duraan jettu si Mara godhan. amma fuulaartu na hoqqate maaliif yaani du'aadhaan na yaase garaa fuulaan na Rakkoon qabu rakkoon qabu. Ummu Salmaan jechuun maal Fuulaan na jechuun qunca'u du'aayii si godhaniitu laal. Rabbi haa fi Ummu Salmaan haadha ilmaan sheekaa jeetii kana jechuun du'aayii si godhu jira. Sheekni illee miskiina atillee miskiina. Rabbi warra nagaa isin haa godhu. Ani duraan miskiina wanti amma miskiina miti. Amma sakkiina nama qaluu Maaliif? Nama qaluu sirraan deebi'u. Laa laa laa. Amma atuu Waan akkanaa rabbi sirraa hambisuuti. atuu siin ajjeesa malee nagee an kai beeyte. Ni fayyada ni fayyada qofa ta'e. Kolmee ni fayyada qofa ta'e. Fayyaa. Fayyaa rabbii qaba. Narraa beeku. Fayyaa rabbii qaba. Rabbi si haa bu'u. Kai sheeka fakkaata. Kai. Waa ajaa'ib rabbii kanaati. Kai. Mee hoggattaa kanaaf siin jee hoggattaa. Karaa kai sheeka sheekuma sanuu na fakkaata. Naan rabsi rakkoon qabu jechuun naan rabsi rakkoon qabu. An nama si obsu tokko Narraa. an fayyaa ta'eetiin barbaadu deema. Taisa malee kai narraa. Kai. Lakki Kai. mee koo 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 kottan. Haa daawwattu muka daawwattu muka dubbisa. Hin dubbisu kai. Yaa Kai daawwattu jee. kana gara waanatti arti. Kai. Duba daawwattu daawwattu suma dhagaatu. Dubbisu. Daawwattu keenya jechuun kan allaa dhufe ka sheekni arge jechuun kan bayi Sheekni jetti. maal ta'u ajjeesi jee. Daawwattu isa Sheekni morma qabi ajjeesi jee. Lakki itti dhaqe akka isii wayyoo tiraali. Wayyaa maali du'aa kana dhuubee mana naa kaa'ee moo? Maali hin beeku maali isin. Alarraa yoo alarraa waa feetanis isiniif hin ol kanna jettin dhufe beekadhu. Ani immoo Eh. naan kannina. Yoo jechuun guddaa Farshaa irraa bitanii hojjetu mana naa keessan du'attanii taan garaan na yaafte taan kun eega kalee qofachitti hin jiru. Du'aa jira du'aa. Tanuma mata mamatitti kanna. Bar ta'uma ta'uma tanuma tanuma nyaachisa. Tanaa miti. Tana. Ani summiidha keessatti. Lakki. Nyaadhu laal haadha Ummu Salmaa taate jechuun warra isaatii misa. Nyaadhu nyaadhu haadha nyaadhu laal. Nyaadhee jechuun ni ilaala jechuun dawaan tanam takka teetuma malee kaa dawaan tiyyaa miti. Akkana goota fuula kiyya nagartu. Kuni rakkoon qabu. Kuni rakkoon qabu fayyuuf yaa. Fayyuuf namni kana ta'e fayya. Yaa Ummu Salmaa jechuun waan si dalagan beektu isaati. Namni tokko Allah hariiroo namaa yoo hin qabaadde namni ana dalaga. Awween isin hojii qabaa kana dalaganitti isinuma dalaganii isin haa dhamaasanii malee. Aboo inni kun bakka biraan jiru. Intala san bireera akka intala san bireeru naa. Intala san ta'a. Intala injiyaartii isaa ta fuudhee san bireera. Lakkii furmaatee bireera. Furmaatee bira Dhugumatti daawwattoonni keenya illee quba qaba. Ani illee quba qaba. La hin jiru isii bira. Hin jiru dhugaa naan himta. Intala waa si gosa manta. Naaf himta. Eh? Jaartii isaa haa. Siifin maa hoggattaa. Naaf himta. Koo siif hima. An dhugaa naa himu Dhugumaan siima, dhugumaan siima. Dhugumaan siima. An kun haana akkanii daawwattu. Eh, asii Waan harkanii. harkanis haana harkanii. Kunoo daawwattoota keenya laa kunoo laa daawwattoota keenya jechuun ummu Salmaa kunoo laa. Wayyoo ta'u. Fayyitee sitti ni wayyoo. Eelii wayyaa. Du'aayii godhaaf. Isin wayi rabbi. Nuti rabbiin. Isin rabbi. Rabbiin si haafu. Siifi sheekni rabbii miti. Rabbumaan si haafu. Dhugaa Qaallattii dhiiseeti. Naas hin jee qaallattii dhiisee jira. Kun akkanuma Dawaa namaa godhu dalagu jira. jiran. Akkam? Harka yoo ni dhabbati jira dhees. Mee daawwattoota keenya jechuun mee daawwattoonni keenya jechuun haa siimu. Daawwattoota keenya mee. Guyyaa isin lama himaaf guyyaa mee. lama guutuu bakka kaa'e haanaa himu balloonis. Ani Balloon maal har'aan jechuun? kana fayyaa ta'eetiif hin dhufe jee. Bari yaameetiin jechuun ani jechuun furmaateen ammaa naan furmaata sanii yaablee bara. Mana furmaatee. Nama meeqaaf dawaa godhu jira mee? Annaa himu baannaan Eeduma tan amma bakka meeqa dhageetu dhufe bara. An dhugaa naa himu. Naa himu baannaan. Lakkee dhaabu dhaabu menaatti hin jee. Ayyoo naa himu. Dhaabu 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 ta'e bara kana gochuu taataati. An si hinuune si hinuune ayyoo dhugaa natti himu baatte. Bar manuma manuma furmaatee jiraan Mana jira. furmaatee hin jiru. Mana jawaadee Mana jira? jawaadee hin jiru. Mana jaartii isaa. Ni dhukkuba, ni dhukkuba. Naa himi dhugaa. Akka malee dhukkuba. Balloon akkuma an duraan isa kabaju naa himi. An naa himu Mee akka baannaan- isiin taate viidiyoo si garsiisu. Ooy ani naan garsiisin ani ni harka. Lafa kaayi haa ulee lafa kaayi. Ulee lafa Lafa kaayi naaf hin Ni- an siin La maaliif la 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 lafa kaayi. Siin. Maaliif hin jibeetta? La. Lafa kaayi lafa kaayi Naa naaf hin himu baannaan la. Lakkee lafa kaayi naaf hin jee lafa kaayi qaa gaarii miti gaarii miti. Na na Gaarii jees na dhayi. Gaarii gaarii Na dhayi na sin dhayi dhawu na dhayi. akkamittiin si Hai dhawu. naan. Umma Salmaan Naa himi akkamittiin dhawu bakka sa. bakka Gaarii miti. Sin dhawu sin dhawu. Siifin hima siifin hima narraa baas Hai naan. siifin hima narraa Naa baas. himi. Hayya kana godhe. Naa himi. Siifin hima narraa baas. Garaan na yaase malee. Laa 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 humna ni qabdu humna ni qabdu. Hellan. Namni sirra humna qabu Naa. numa hin jiru ula numa hin jiru. Isa lafa kaan siifin hima. Naa himi. Intala isa yoo inni itti dhiyaate intala isa yoo inni itti dhiyaate. Siifin hima. Laa hayyee Dhaabbadhu siifin hayyee. hima. Maaliif wanta tana baxaabbaxanii naa itti kanneettani. As kaa'e akka fuudhu naa godha. Du'aa tana narraa Akka fuudhu naa godha isa. narraa fuudhiif narraa. Isa akka fuudhu naa godha. Naa tokko godhaati. Tan nurraa lafa kaa'i. Nurraa lafa kaa'i. Maal beekta? Wanni jaan suma jirti. Annaan hin Laa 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 laa. Annaan hin jiin, naan hin jiin, naan hin jiin, Haa, dhugaa yoo feete naan hin jiru, hin hin jiin. jiru. An akkana naan hin Wanni hin jiru beekta? Wanni jaan suma jirti. Maaltu na jira? Sheekara daawwa An namaa daawwa biraa miti. fuudhi. An kun namaa miti. Maaltu na jira? Laa nama nama kun wanti harkanii Duwwaa maaltu na jira? daawwattoota keenya jechuun du'aa godha. An namaa miti. Maaliif jechuun galtee sheekaa kun Waatu si jira anumaan jira. Waatu si jira inni ni Waan takka sitti hin jiru, waan takka sitti hin jiru. Ni fayyita amma. Ni fayyita. Dawaa tan hunda haa wali qabu ture. Haa nyaatu. Yaameetiin wali qabu jedhu. Tabiraa si godhu. Nyaadha. Tabiraa si godhu. Nyaadha. Maallaqa Ana faa nyaata, ana faa nyaata. Maallaqaan bitani. Naan nyaataa rakkoon qabu. Nama isin kanne. Anaa nyaataan jedhe. Ati jechuun dhiiftee mi? An garaa na yaastee. Si haaftee mi? An haastee. Amma ifi akkam jetta jechuun? Ammoo humna dhabe kun akkanaan jira. Humna dhabde malee nagaa qabdaa miti Humna biraa. dhabe ammaa mana kutu dhabee garaan na yaasee gubbaan na yaasee. Kala intala saniis intala saniis jechuun jalaa jechuun yoo inni fuudhee jalaa hariira. Jalan teessu siin saniiti. Jalan Hinaaf hin naasin jedhe. Jalan te- Keessaa hinaafa sana si godhe baay'ata. Hinaafa sana si miidhe. Hinaaffaan qabu. Sheeka sheeka baalagee. La la itti kala isa kana baay'ee kabaja. Namni hundi akkana kabaja daawwattoonni keenya hin jiru. Dawaa namni meeqa namni meeqa godhee bar dawaa jechuun namni meeqa fayyadu dawaa. Kabaja. Eh? Hin kabaju. Maali? Ani isaan numa kabaju kan. Laa isa na Hin kabaja kabaju. namni beekta. Hin kabaju. Laa abbaa ilmaan keetii. Hilla kuna guyyaa sadii ala jira. Ittiin dhayina barni. Waan Bakka biraa dhaqee malee ittiin dhayina ergi. Gantuma furmaatee jira. La ani ani tananis hin dhaga'u. Fiti fittu. Intala moo. Isa. Isa ni dhufaa barisa. Maaliif Boruu ittuu ni fida isa. Maaliif afaree? Isa boruu ni fida. Moo amma Dawaa godhu jira. akka duutu laalisi Laa akka laa duute dawaa godhu laalisi jira. hin Dawaa godhu jee. jira. Ani duune Isin akka dawaa wayyoote. isaanii dhiisee. Akka wayyoote laali naan jee. Wayyaa omiti akka duute laalisi hin jechi qajeelte. Lakkee. Bal'oo. Laa hin duutu hin duutu. Bal'oo ani hin Fayyaa du'u. qabda hin duutu. Ani hin du'u. Hin duutu laa. Ani hin du'u. Akkamitti duuta Ilmi bal? namaa nan ajjeesu. Eh? Nan ajjeesu. Laa- Duuba dawaa kana namaa baxaabbatee as kaa'e inni. Dawaa jechuun naatu sirraa fuudhaati. Gaara naa mataa muree gaara naa keessa maanaa kaa'e. Mee Gargaaru kana- naaf bara lammaa simaatu maali malee waan waan bareedu irraa si kaayuu sattaana. Sii kaa'e miti waan tana mee nyaadhu xaamii ilaale akkasiin nama goota. Ni adooti ni adooti moo kan. Ani hin beeku garaan na yaaftee garaan na yaaftee saba mana goota. Ati fayyaan qabdu ati ani fayyaan qaba laa. Mee nama kana akkamitti dhiisee biraati? Dhiisee deema. Ani maaliin ta'e? Laas hin baanu bara. Ati fayyaa qabdaa mii? Nama dhukkubuut si malee jira baraas. Nama kanaa walumaan bira teenya naati. Akka itti yaadu hin qabnu. Sheekni jechuun achirraas jechuun yaamni haanuu dhufu inni. Haanuu dhufu. Eenyu jira mana kana keessa? Eh? Eenyu jira nama? Nama dhukkubu jira bira kabira. Siis hin dhukkubu naas hin Annan dhukkubu. dhukkubu. Siis hin dhukkubu. Annan Anaas hin dhukkubu. Sin dhukkubu? Eh. Kalaas. Anammaa jechuun asuma teenyeeti sheeka yaamnu. Sheeka yaamnu bira jedhami. Boon fadon boon isa isaaniis waan. Maali? Sheek maal hin feetan? Ijoollee deebii feetaa meeqa biraa? Ijoolleen hin fadha. Ijoolleen feetami? Ijoolleen hin Alhamdulillah fadha. rabbil Amma alamin. tana isa Alhamdulillah fakkaatti. rabbil alamin. Alhamdulillah. Mucayyoon isa Eh. fakkaatti. Eh. Silaa fuutee achi geessiteenis bareeda. Mucaanoo? Mucaa laala mucaa mucaan. Alhamdulillah rabbil alamin. Ijoolluma beeynaan yaa yaa rabbi Beeynaan. yaa rabbi kiyya nagee godhe. Maali beektaa daawwattoota keenya jechuun du'aa godhaa fi waa wanni hamtuun bira hin jirtu inshallah jechuun ni fayyiti. Waa takka hin taatu. Anaa Mee waa- daawwattoota keenya kana jechuun oguu takka jechuun maali? Mannaaf isaa wal gaafannee jira bar walirraa fixannee jira nagiyaan nagiyaa waan taane nagiyaa nagiyaa duraaniin gaafadhee bakka takkatti Daawwattoota bakka takka gaafatte? bakkuma takkatti hin gaafadhe. Nagee qabdee jettee nimu? Eeyyuu dhiyaatan dhiyaatan hundaa isaan hunda bakkuma takkatti hin gaafachuu jiran. Nama hunda jechuun daawwattoota keenya jettee bakka takka gaafachuu jirta. Bakka takkatti hin gaafachuu jira. Daawwattoota keenya bakka Naaf takkatti isin gaafattee isin bakka takkatti jechuun salaamtaa jalaa fuudhaara du'aayii godhaa fi bara bakka takka jechuun na qabdeetu na hojjeetu geessee garuu waa sii miti san sii miti waa biraa jira malee Ani garuu alhamdulillah jechuun ni fayyita ni fayyita ni fayyita. Yaa. Dawaa tana Yaa. dawaa tana Dawaa maal? fallaanuma fallaanaan xiqqishoo muka rakkoon qabu. Ani moo. Fuutee deemin. Fuudhee Yoom fuudhe deemin. yoom fuudhe malee ta'u. Fuudhii deemin nyaadha. Bar sheekaa ni amnan jeeme. Sheekan fadhuu natti hin fidin maaliif ji akkamin najjeesuudha intalti jaartiin isaa san dawaa gaalinaa mataa murtee itti baxaabbattee geessii jettee akka garaan na yaaftee humna dhabuu kiyya kana. An sheeka sanuu yoo niin arge akkattiin ilaalu diddiraan si. Lakkee lakkee. Akkattiin diddira. Lakkee wanni tun jechuun barsiisaa isaa miti bara. Intalma sanii keessa godhe bara. Intalti tam tam tam. Taasif dhuftee waa si kan isin. Kanneef narraa fudhateeti bishaan Fudhatee. mee sanii sitti himadda kaa mee sanii sitti himadda kaa Akkam ati godhan? nama yaamaniiti Akkam godhan? ana ammaan tana dubbii san naa ifa naa bilisa nama yaamanii na- Sirraa fuudhan? na tumanii narraa fudhate akkamirraa Si tumuu hin qaban, si tumuu hin na tume qaban. osoo Silaa si bira yaadde, silaa hin dhorkaman. anuun laalle waan sana Anuu sirraa hin dhorke, sana bira yaadde. Si tumuu- sitti- sitti- Dooraala ta'e Maallaqa? mukkiin eewwa ati jaasan hin laalle ana maana namaan laalu bara. Fudhate bishaan keessa kaa'e. Sheekaa fudhate? Bishaan keessa kaa'e? Badala isiin jiitu jee Eh. badala isiin fudhattu jee na Sirraa fuudhe jechuudha. Dooraala manni isaan dooraala ta'e daaba. Maallaqa narraa si godhe sheekaa raadis. Sun bishaan kaa'ee manni Sanii bishaan kaa'ee. Bishaan kaa'ee mi? Lagummaan kiilaa dooraala ta'e caccabsiidha manni isaan. caccabsii taasise. Caccabsii. Ajaa'iba rabbii kanaati. Maallaqa san kabiraatiin sirraa fuudhaa dhiisi. Ka biraa si Hadijaa namaati bar isaa kanni naan jaanii. Kanni ta'e miti bira. Inni bishaan keessa kaa'e malee. Sirraa fudhe malee sirraa kan nuuf hin kaane. Maaliif? Annillee hin Wayi laalle barbaada. jabeesseetiin taa'u jire. Jabeesseetiin taa'u jire. Dirqiidhaan nama na Baga jabeessitee nama na antuuba kanaa jaarsa. Nama na jaammatee na Si tumsee si tumsee mi? Ulii akkas hin tuminaa godha. Na tumee du'aa baxaabbatee amma tanaa kuchiisee alla. Jaartiin isaa. Ani hin kutu ba. Hin Wanta kan taatu, wanta kan Hin du'u, taatu. hin du'u, hin du'u. Wanta kan taatu deessu. Hintu. Ati banni uummata kan taatu ba. Hintu. Ni fayyitaa uummata kan taatu inshallah jechuun Fayyitaa fayyaan qaba. Fayyaa qabda. Amma Rabbi nagaa si haa godhu. yaasu jira malee Eh. fayyaan qaba. Fayyaa qabda. Fayyaa. Daawwattoota keenya du'aan godhaafi rakkoon qabu inshallah. Rabbi nagaa haa godhu. Inshallah daawwattoota keenya jechuun gaa. Mee anis ganda sheekaa kana dhufe jechuun akka ati deemus hin qabu. Sheekaa jechuun gaa ganda furmaatee keenya furmaateef daawwatu jira. Furmaatee sanillee rabbi haa afu. Ganda sheekaa kanas illee rabbi haa afu. Mucoon maal eessa dheedama? Baaba gadi hin bahin. Ol deebi ol deebi gadi hin bahin ayi. Isiin taa deemtu. Laa laa hin deemini. Ol deebite ulaa bantee ol deebite. Isa qaba. Akkanaatiin mee daawwattoota keenya jechuun tanumarra irraa du'aayii nu godhaa. Du'aayii jechuun ganda sheekaa kanallee godhaan jaa. Ga'anis kan diban qabu haafuu furmaatiidha. Akkana dhufu jechuun gaa sheekaas goonee malee hin taatu deemuun hin ta'u. Daawwattoota keenya jechuun gaa walumaanuu asitti nu qobaadhaan siin jaa.